Rahaisi Oromia makansi Biyatiyana fiqa Intukina minarrao Biyatiyana fiqa Intukina minarrahaisi Oromia makansi Kan beyne biyato Kotu si barsisa Kabinyi umama dache korrachiisa Baada tuutumte jireenya addunyaa finsi godha fakkeenya Baada tuutumte jireenya addunyaa finsi godha fakkeenya Abjuudhaan si argee biyya tugudaate Alaabaan kee fannoo ofina mawamte Abjuudhaan si argee biyya tugudaate Alaabaan kee fannoo ofina mawamte Barnoota baranne barsiifna qubee afaan keenya hiyyummaa balleessu biyyaarra namni hojiidhaan jijjiira biyya tiyyaa beeka biyya tiyyaa beeka biyya tiyyaa beeka biyya tiyyaa beeka balleessuuf hojjechuudha qabna amma yoom rakkinaaf kutasaan yaamamna hiyyummaa balleessuuf hojjechuudha qabna amma yoom rakkinaaf kutasaan yaamamna biyyoonni guddatan mee fakkeenyaaf laala osoo nuus hojjennee Oromiyaa jaalaa Barnoota baranne barsiifna qubee afaan keenyaan hiyyummaa balleessuuf biyyaarra namni hojiidhaan jijjiira Barnoota baranne barsiifna qubee afaan keenyaan hiyyummaa balleessuuf biyyaarra namni hojiidhaan jijjiira Abjuudhaan si argee biyya tugudaate Alaabaan kee fannoo ofina mawamte Abjuudhaan si argee biyya tugudaate Alaabaan kee fannoo ofina mawamte Bakkuma jirtu ka'i dinaa biyyummaa firraa dha'i Bakkuma jirtu ka'i dinaa biyyummaa firraa dha'i Bakkuma jirtu ka'i dinaa biyyummaa firraa dha'i